bilbilishii idda ganama sagaleenaa ergite cufaa ooleyyuu amma galgala kana daayirektii waatsaappii toon ta'in daayirektiin bilbileetii itti dubbadheera ani harka poolisii galee nama 23tu amma iddoon an jiru kana jira orofaa egaa eeggadhu orofaadhaan deemtu naan jedhanii almost 7 kana orofaan na qaqqabuun oolu na dhufa gara biyyaati jettee idda yaada kana kenniteen boodatti bilbilishii sararri irratti cufame jedhanii bilbilishii inni karaa keessas inni waatsaappis inni imos hojjechuu dide. Maatiin egaa amma waan baasan wallaalanii animmoon tajaajila isaanii waan hin ta'eef kadhannaadhaan gorsaan cina isaanii dhaabachaa tureeyyuu gidduudhaan gaafa kamsii namni bilbila kana eessaa akka hin argate hin beekne obboleessa ishii obboleessu mucaa ishii duute kanarratti bilbileet obboleettiin kan kee Abbaayinash Dastee jedhamtu duute biyya Saudi Arabiyaatti jedheen ijoolleen iyyanii wal cabsanii walirraan bu'anii Finfinnee halkanum fiiganii dhaqanii ganama ammas maayibaraawii dhaqanii torbee dabarte dhufnee mucaan keenya du'uu fi jennee tonu isinitti iyyinuu isin namni namatti duruu namatti himee nama ajjeesaa jettanii kan nutti qoostanii kunoo mucaan duute obboleettiin keenya duute gammadaa jedhanii ijoolleen achitti iyya kaasu. Yoona kana naanii amma kompiitara keessa barbaadanii silkiidhaa isaan hin beeku silkiin nama ittiin aktiif ta'ee hojjechaa jiru hin beeku bilbilanii waaman. Bilbilanii waamanii waa'ee Abbaayinash kana beektaa jennaan ani mana madaaba ishiititti baatee bahuu ishii kana bichaan beeka malee wanna biraan beeku jedheen. Yeroo kana waan ishiin keessa jirtu qulqulleessitee ragaa qabatamaa iftaan akka nuuf iddoodhanii ijoolleen kan dhaqan gaafa qidaamee waan ta'eef sanyoota akka nuuf iddoodhaniin sanyoo sana immoo gaafa dhufuu mucaan duuterti jedheen. Mucaan idda duute ta'ee amma maal barbaaddu jennaan reenfa akka biyya keenyatti nu galuu jedhaniin. Reenfi immoo akka biyyatti galuuf yegiddi waajirri poolisii xalayaa barreessuu qaba. Manni murtee mirkaneessuu qaba bakka bu'iinsa nama eenyu bakka bu'iinsa akka fudhatu. Innaa abbaan manaa Tasfaayee Galatu bakka bu'iinsa fudhatee indaganaa Finfinnee bahee maayibaraawii innaa kilootii dhaqee naanni himatee jedhu wucii guddaa ministeeriin namicha Nuuree jedhan kana waamaaf. Saudi Arabiyaadhaa nama qabdu nama bakka bu'iinsa kennitanii fi reenfa kana isinii fidee dhufuu jedhee wucii guddaa ministeeritti namni isaan dubbise sun gaafannaan achuma iddoo hojjetaan interlink ejensii namichi Nuuree jedhamu kun jirutti gaafannaan lakki nuti umaa Saudi Arabiyaadhaa nama beeknu nama reenfa kana barbaadee fuudhee bakka keenya bu'ee as nuu fiduu hin qabnu jedhaniin. Yeroo kana bakka anuu barbaadeetanii isinii fidaa idda isin hin qabne jedhee yeroo naa kennaa jedhee bultii tokko bulee bultii tokkoon booda Madiinaa Shaabbuu nama jedhamtu kana argadhe ishiidhaa koottaa bakka bu'iinsa baqqaa kennaa jedhee ishiin bakka bu'iinsa abbaa manaa ishiirraa fudhattee isaan gaaf sana kan jedhan xalayaan isaanii isin bira qaqqabeera isinii ergeera xalayaa kana. Reenfi mucaa kan keenyaa Saudi Arabiyaadhaa dhufee biyya maatiin ishii jiranutti akka nuuf awwaalamtu jedhan. Yeroo kana gaa yommuu isaan kana jedhanii jiranu amma reenfi nuu dhufa jedhanii silaa bakka bu'iinsa kennaniifoo reenfi nuu dhufa jedhanii eeguu turtee hin hordofu bilbila ishii silaa fudhatanii hin hordofu maalirra qaqqabde jennaaniin ani kan hin jiru Riyaadiin jira magaalaa Riyaadiin jira. Magaalaan Riyaadiif immoo magaalaan Damaam walirraa fagoodha. Gana daandii guyyaa tokko waan ta'eef garas deemeen waan tokko sirreessee deebi'ee dhufaa jetteen. Inuma hordofu bilbilaan amma ishii hordofaa jiru maatiin. Anis isa kana qubaan qaba. Majjinii nan jira. Innaa ituma hordofanuu guyyaa muraasan booda
ay ani processin xumuruu qabu hundumaa xumureera gini ejansiin inni biyya jiru bilbila narraan kaasu jetteen. Yeroo kana ijoolleen immoo amma namicha nuureedhaan kanatti isa interlink ejansii keessa hojjetutti bilbila ijoollee kaasee akka maaliif kaasuufi diddee himachaatoo jirti. Akkamitti bilbila kaasuufi didda jennaan yoomnaa bilbilte hin sobdinaan bilbillee jedheen ijoolleedhaan ishii amma bilbiliif egaa qarshiin barbaada jettee silkiinarraa kaasuu dide jettee jennaan galgala isaa immoo innaa deebisanii bilbiluuf walii bilbiltanii jennaan eeyyee walii bilbillee baqqaa xumuree qarshii nan barbaaddadhaa samoona kanan baqqaa galchaa fi qarshiin harkaa dhabee jedheen nuureen kun inni interlink ejansii keessa hojjetu. Achumaan ishi baqqaa jedhanii guyyaa muraasan booda almost guyyaa 2 moo 3 wayii gidduu kanatti ammas maatitti bilbilti. Maatitti bilbilteet namichi silkiinarraan kaasu Riyaadii biyya Saudi Arabiyaa 6,000 na barbaachisaa ergaa jetteen. Ijoolleen kan kee amma animmoon ijoolleen kadhannaadhaan guruupii irratti wajjiniin dabarsinu torban nan qabaa. Isaanitti reenfi mucaa kanaa biyya alaatti hafuun qabu amma qabdan walii buusati reenfi ishee haa galu jennaan ijoolleen ishii hin buufnaa giddiin qabaatinaa qees nugusee hin buufnaa jedhanii inni akkana jedhanuun amma ani maatiidhaan bakka ijoollee dubbisee nutis waan qabnu na waaxaana reenfi mucaa kanaa achitti hafuun qabu haa galu reenfi ishii jedhee innaa kana maatiin keessumattuu immoo obboleessi Abbaayinash inni tokko inni Firee jedhamu bilbilee fi yoo reenfa kana sini awwaalle ta'ee achitti awwaalame ta'ee maal qabaa jennaan akkamitti achitti awwaaltu nuti reenfi achitti asitti nuufaa dhufu jennaa jedhaniin innaa namoota Fassomoo nuti nuufaa dhufu jedhanii nasaan itti dhaabbatanu torban kamsii dabartee ganama innaa bilbilan bakka birri sii galchina akkaawuntii nu ergi birri sii galchina gini reenfinnaa dhufee imma rammarsiifna jedhaniin indee saaxiniin duruu banamee reenfi ilaalamaa jettiin bafitsum nuti maal taate akka ishiin duute imma rammarsiifna jennaan bilbila isaanii muluu bilook goote. Madina dah ifama wajjin nuguse Madina ka alkeeda ni qabadatu sana kan gaafii wal gaafattan kun ishiidhuma ani Madina nuun jetti ka eenyu akka ishiin taate maa itti beekna nuti ani Madina nuun jetti sagalee sitiin addan baafatu ka eda haasoftee fi ka har'a dheengadda haasofte illee ka sifaan haasofte maddee tokko waliin fakkaatu sagaleen shiin gaafsan ana wajjin bilbilaan haasoftu kunii fi inni imammaa koo jenazaa sinifan akkanatti ofumaachiti offannifattee inni jette suni waluma fakkaata. Afaan Oromoo caccabsitee ka haasoftu. Inni afaan Oromoo caccabsitee haasoftu sun wal fakkaata. Sagaleen ishii wal fakkaata. Kanaaf egaa amma idda gaafa innaa reenfi dhufe birrii si galchina akkaawuntii nu ergi reenfi dhufnaan gini mara marsiifna jennaaniin silkii Tigisti jedhamtu mucaa durbii isaanii silkii obboleessaa silkii maatii hundumaa cufte. Inna namichi inni sun silkii itti cufe. Ishiin bilbila cufte. Waan godhan wallaallan torban kaleessaa gaafa sanbata guddaa mee koottuti ati tasgabbaa itti afaan Amaariffaas waan beektuuf afaan Amaariffaadhaan itti dubbadhu bilbila keenya biloo gootee bilbila hin beekne yoo ta'een kaaftii jedhan. Achumaanin ani dhufee bilbilaaf naannoo sa'aatii 11 wayitti. Inna maal taataaf naan jennaan ani lakkii mucaa kana anatu guddisee warraan maatiidha. Ani immoo kitaaba qulqulluun barsiisaa qeesii waldaa sanaati abbaa isaanii hafuuratti obboleessaafis mucaa ishii amma baddalamte kanaafis abbaa manaatiifis mee waanum jiru haqum sanatti hime jennaan bakka ani mee ammaatti innaan haqa isaan itti hima jedhee isaan miira keessa galaniit akkam haqa itti himne na gochaa jiru. Ati amma tasgabbooftiin dhaga'uu dandeessaa miiratti hin galtuu jennaan no ani waggaa dheeraa matsaaf kitaaba qulqulluu baradhee barsiises umuriin koos immoo daa'ima miti ani almost nama naannoo waggaa 60 tasgabbaa'insi dhagaa natti himin jedheen bakka mucaanii
kamsi dabarte awwaalamtee naan jette. Indi akkamitti awwaalamtee jennaan yeroo labsiin mootummaa biyya Saudi Arabiyaa bultii 14 caalaa reenfi turuu hin qabu waan jedhuuf nuti hundaa'uun kadhanneeti amma ji'aaf bultii 4tti tursiifne innaan ani piroosesii hundumaa sirreeffadhee ka'ee ani dhaqu ajajni poolisii dhufee poolisiin awwaalinaan jedhanii kanaafuu maalan godhadhee jennaan bakka maatiitti boo'atti miti maatiin bakka ilmi isaanii haa baafatanu keessattuu immoo haadha koo waan hin jaaladhuuf haati sun ji'amma kanaa guutuu itoo ilmiin baafatiin taa'uu hin qabdu dhaqeetii itti minaan jette. Indi maal godheen itti maa aniifatu bilbilaa walitti haasofne ragaa qabatamaa maal jedheetan yoo sobduun ani nama guddaadha abbaa gaggeessaa waldaa tokkooti abbaa fuuraa ta'ee akkamittan waan daa'imaa waan qabataman qabne dubbadha jennaan ragaa siifan ergaa naan jette. Achumaaniin ammaan sagaleen waraabame sun dafee amma maaliin yaadee boris amma yoo ani hin jenne naan jette ta'e maalan godha jedheetan neetworkiin biyya Itoophiyaan waan shaqa iddisiluma innaati dubbattu guddisee sagalee kee dhageenye mee akkamitti akka mucaan si bira dhufte akkamitti akka ishiin duute yoom akka ishiin duute yoom akka ishiin awwaalamte haadha dhageessisee tanii ilmi ishii baafachiisa natti sagalee qabiiti naa ergiin jedheen innaa kana ana amaariffan beekaa jetti giddiin qabaatiin amaariffumaan dubbadhu ani immoo dhaqeen haadha dhageessisee ormiffatti hiikee booschiisaan jedheen ragaa qabatamaa immoo si bira jiru kan waraqataas wanti waraabame viidiyoo sooyyaati naa kennin jedheen siifan kennaa naan jettee amma siin kennuu galgalan sii kennaa jette ishii jedheen taa'ee gee halkan innaa sanbata guddaa sana innaa sa'aatii halkan keessa sa'aatii 4 xalayaan isinitti ergee sana xalayaa mana yaalaa danuu namoota danuutti ergee naa ergite. Innaa viidiyoon waraabame hin jiru jennaan na jalaa bade dhugaan siin jedhee na jalaa badee naan jette. No yoo bademee riisaayikil biinii keessa dhokataa. Riisaayikil biinii keessa galiitii baasii viidiyoo waraabde sanaan jedheen. Inni akka madda ishee turtee argadhee naa ergiin jedheen naa ergite. Sagalees mee naa waraabii naa ergii amanamummaa akka qabu jennaan sagalees Oromiffaanis Amaariffaanis waraabdee naa ergite. Innaa yommuu kana ta'uu ani amma ganama sana abbaa manaa fudhadhee obbolaa ishii fudhadhee immoo indaganaa maayibaraayii guddaa'ii dhaqe. Maayibaraayii guddaa'ii ganama dhaqee wanta akkanaa nutti ta'e nuti gaafuma jammara reenfi nuufaa dhufu jennee gaaf bulli akkanaa xalayaa akkanaatiin lakkoofsa akkanaatiin reenfa akka nuuf fiddu bakka bu'iinsa kenninaafin ishiin reenfa nuuf fiduu diddee awwaalachitti nuun jette akkamitti nurratti ta'a amma mucaan keenya maal taate akka ishiin duute sababa maaliitiif immoo achitti akka awwaalamte wanti kun ragaa qabatamaa arguu barbaannaa waan kana nuuf fidaa jedheen. Achi biiroonni maayibaraayii Kaasaanchis fi Laambaratiidha jira. Isaan Kaasaanchis ayi kun nun ilaallatu Dr. Dastaadha ilaallataa beenaa Laambaratiidha qaanum jedhu. Ayi ndaa'umsuma adda akkana nu godhanii dhimmi kun wucii guddaa ministeerii dhaqnee deetaa tokko barbaannee maaliif hin dubbifne jennee immoo wucii guddaa ministeerii dhaqne. Nama tokko maqaa isaanii hin beeku nama gaariidha. Tasgabbaanii rakkina qabnu itti himnaan iyyata barreessee fidii naan jedhan. Ajnisumaan gadi bahee kompiitaraan taa'ee itti himee akkamitti akka ishiin nu barreessitu xalayaasa kanaan duraa reenfi nuuf haa galu jenne sana guyyaasaa lakkoofsa xalayaasaa irratti immoo ibsee ammas reenfi kun sababa maalii biyyatti akka galu nuuf dhufee awwaalamu too jennu akkamitti akka achitti awwaalamu qulqulleessati nuuf fidaa ragaa qabatamaa barbaannaa jennee iyyanneet amma indagana ammas innaa sa'aatii 8 immoo maayibaraawitti deebi'e. Niitii wasanee jedhan tokko achi naannoo Kaasaanchis ishee hojjettu maayibaraawii keessa ishee hojjettu dhaqxee ishee ilaalaafte dubbisanaan jennaan dastaa bira dhaqnaan jettee dastaa bira dhaqnaan Laambaratii dastaa bira dhaqnaan maanatti ergite wasanee jara kana maanatti ergite jedheen. Innaa dhimmi isaanii si ilaallata jedhanii jetteen maal rakkattanii nuun jedhe akkana jennee itti himte. Kan maaliitiif natti ergitee iyyataa galchatanuu bakka wucii guddaa ministeeriin embaasii biyya Saawudii gaafatee fi reenfa akka fiduuf dabdaabbee xalayaa barreeffatanuu jedhe.
inna kanam bakka asitti ergeen dhufu jennaan inna sa'a sagalee fiigee mo'anu dhufu boru barii sa'aatii afuritti koottaa jetteetti baatee nuun jedhan. Boru barii sana immoo naamti kaanee mas dhaqnu nu jala baate. Akkanatti nu aglaala'anii booda akka taanu taanee xalayaa barreessifannee iskaan goonee amma iddagallee silaa mucaan kun du'uun ishii viidiyoo argine mirkana. Haati kun amma yooma akkanatti yaadan deemti. Egaa amma kana itti sobaa jiru maatiin hundumtuu itti sobaa jirutis harka poolisiitti kennattee mana hidhaa jirti. Ji'a lamaan kanan baati akkana taati jennee haadha sossobna nuti ammasitti. Kanaan booda hin sobnu bakka addama kana ragaa kana harkaan qabaannee itti jennee nuyi kamsi dabarte maatii hirmii baafachiif. Amma sana kan hin jedhu ofuma waan qabataman qabne bakka mucaa kana ajjeesanii ka'anii kan nama gubu. Silumaa innum dawwalanu bilbila naa dawwalanu poolisiin embaasiitti dawwala moo maatiitti dawwala. Inni kun gaafidha. Kanaaf ammas nuti ammas kan jennu maatiin nuti ammas kan jennu yoo awwaalanis qoonfaranii nuuf haa fidan bakka gaaf sana garaan keenya ciisa. Gaaf sana sammuun keenya boqota. Iddoo itti awwaalan gura nu ta'a, sagalee nu ta'a, iddoo itti awwaalan sinitti agarsiisan. Nuti waan humni keenya qabu, humni keenya danda'uun waaqas kadhachaa lammii keenyattis ni iyyanna. Reenfi mucaa kan keenya bakka biyyatti dhalattetti galee innaa awwaalle garaa keenya murannee bakka abdii keenya kunnee ciifnaa. Rakkinni nurra qaqqabe. Rakkina ilmoo namaarra hin qaqqabnetu nurra qaqqabee isa kana uummanni Oromoo addunyaa marti akka nu dhaga'u barbaannaa jechuun barbaadee galatoomaa waan na dhaggeeffattaniif. Galatoomi ulfaadhu abbaa keenya dubbiin haaraan seeta ishiin tun jummaa isaa turreemi galgala sabtii jechuudha. Nu biraa yeroo sun akkasuma fakkaata. Tamixiyyoon tawaahidoo jechuun dhufanii ishii mutanaami. Turumba suma gaafsanaati. Okay. Santanan keessa yeekuban qabatti hubaasin dhaggeeffadha. Yaada bareedaadha. Inna jala jiru maaliif koppiliinkiin goone qoy? Inna jala jiru waa'ee obboleettii keetiitii fi asii halkanii guyyaa iyyaa jirra. Koppiliin godhaa ajandaa dhabne miti. Deema taphachuu dandeenya. Waa'ee keessaniiti keessattuu shamarran mana madaaf jettan waan kanarraa barnoota guddaa argachuu danda'u qabdu jechuudha. Qalamtee abbaa argee ilmoo kootu budaan nu jalaa nyaate ilmoo keenya saraatanyaan qalamtu qalee barbaannaa waa meeqan qalamaarti shamarran kaan sagalee dhabde malee. Dubbadha. Mubee ila dhiifama ammas deebi'ee ana nu guseedha. Shirri mee xaxame qoy guyyaa rakkinaatti yaada gaatti gizee taxariime namni waraqaa eenyummaa isaa koppii godhee kenne obboleessa ishii nama firee jedhamudha. Gine kan itti bilbilame immoo fireetti toon ta'in nama biraatti kan isaan bilbilan. Eessumaa bilbila kan argatan guyyaa rakkinaatiif bilbilamee akka itti himamu kan kenname bilbilli kan firee kan jedhamudha. Gini immoo kan bilbilame kan nama biraatti. Inni kunis mee hon jedhamee waajirri poolisii achi Riyaad jiru. Biiroon achi Riyaad jiru. Harka wal keessa naqatanii gochi isaan godhan kun gocha kabbaadiya ulfaataa akka ta'e sirriitti akkasiin hubattanuun barbaada. Dhiifama mu beekoo. Qeessi dubbiin akka obboleettii keenya kabbaadii jalqabaa kaasee amma dhumaattuu kabbaadii akka ta'e amanneerra. Isinii galee garuu wanni rabbi irraa ulfaatu wanni rabbitti ulfaatu hin jiru. Nutti ulfaachuu danda'a ilma namaatti. Wanni rabbitti ulfaatu hin jiru. Amantaan nun daangeessu, kutaan nun daangeessu, an kakadheen ka'e dheengadda haadhaan gastiidhuma kanarratti bakka ijoolleen jiranutti wallaahi amma hin danda'uun nan falma yoo deemuu iyyuu ta'e jedheen kutadhee ka'e hadha jechuudha. Waa'ee mucaa kanaa hadha ajandaa ta'e tiktookii irraa wantumti ajandaa ta'ee jiru waa'ee mucaa isaaniiti. Har'a alhamdulillah Amaariffaan Tigireen mana balattee Walaayittaan mana balatee waa'ee dhuma sii dubbataara malee waan biraarraa dubbatamaan jiru. Kanaafuu dubbii mucaa kana kan ulfaataa ta'e beenna uummanni bareera jechuu barbaadeetanii
namni rakkate budaa miti budaa taate intalli keenya waan jiru hundayyuu teessanii ilaaltuuti abshiraa amma irra keenya irra maatii gati ta'eefi habibaadhaan maatiitti poolisii ergina jennaan qo'i jettee amma seera qabeessaan naggasaa sin dubbisa seera qabeessaan kissiin akka banamu nama kanatti bakka inni jiruuf akka inni itti jiru utuu qorattanii bultanii tola isin dubbadhaa mee dubbadhaa waan jiru mataa ifa godha waan jiru mataa ibsa. Egaa amma karaa seeraatti deemuudhaaf jarri waraqaa harkaa qabu waan ta'eef biyya kamiyyuu yoo jiraatte federaalatti mata banuu danda'u. Qees Nuguseen maatii yoo fidanii karaa ittiin gargaaramu nuti Finfinnee jirra waan ta'eef karaa qaama seeraa namoota isaan gargaaruu danda'an wajjin wal biraa ga'uu dandeenya. Maybe namoota antinii keessa hojjetanillee beekuu dandeenya. Maabaraa keessa hojjechuu danda'an beekuu dandeenya. Namoota isaan gargaaru beekuu dandeenya waan ta'eef niitumti Saawudii jirtu kun iyyuu maqaan ishii guutuun paaspoortiin sin bira jira waan ta'eef ishumtillee seeraan hin gaafatamti. Qoratamuu qabdi. Achiillee dhufuu dandeessi. Maaliif? Sababni ishiin mucaa kana awwaalchiftee maalidha? Jalqaba duraas immoo kan bilbilchiisee maatittillee kan bilbilchiisee ishiidha waan ta'eef namni biraa hin beeku. Madaamishii wajjin waliigaltee mucattii kanarratti yakka guddaa hojjetteetti waan taateef akkuma biyyaatti akkuma seeraatti akkuma seenaatti niitiin kun bakka barbaaddetti akka isheen gaafatamtu gochuudha. Waan kamiifuu garuu biyya sana keessa akka hin baanee fi karaa biraa irratti deemamuu qaba jechuudha. Meebii maaltu beekaa miti namni karaa garaagaraa biyya sana galaksuu danda'a waan ta'eef jechuudha. Paaspoortii ishii harkaa qabdu taanaan himata irratti banuun baay'ee nama rakkisu. Akka seera Saa'uditti namni nama ajjeese in ajjeefama waan ta'eef ishiin akkuma viidiyoo irratti argitan ijoollee lama zeegaa biyya biraati kan ishiin Tibeetii keessatti mucaa kana ajjeese. Warroonni harka isaanii sana hidhaman hundi isaanuu ba'anii jiru Saa'udii keessaa ba'anii biyya ofiitti galanii. Ishiin kunillee bilbila cufattee achiin baduunsi tokkoffaa ofirratti bartee jirti akka ajjeefte. Lammaffaarratti deebitee ani isin faana taa'ee naasa'u dhibee dugdaan qabatte Habiba namachi teessee haasoftu kun ulfa ji'a 9 qabdi jechuudha. Waa'ee dhimma namaatiif kanachi gubbaa teessee haasoftu. Ragaa ofirratti baatee jirti mucaa walaayittaa bukkee jirtu sanallee akkasiin itti haasaa jirtu hin jirti waan hunda ofirratti masakkartee jirti ofuma isiiti dhugaayyuu afaan qaban funyaayinaa saamitiire isiin akka ofii ajjeefte akka wanna sanarraa harka qabdu guutumaan guututti niqaaban illee dhofkattee fuula isii waan uffatan sana uffattee dhofkattee himtee jirti. As keessaa seerri biyya kanaa yoo kan qabu ta'e namni nama ajjeese in ajjeefama waan ta'eef na ajjeesu kan jechuuf sodaattee jirti. As keessaa akka hin baane immoo godhamuu qabdi. Asaatii ammaa kanarraa kaasee yeroon kennamuufii hin qabu. Maaliif namni kun eejensiidhaan tabaabartee biyya kana keessaa yoo baate Itoophiyaa keessatti mana hidhaa teessee nyaachuu dandeessi rakkoo hin qabu. Biyya kanatti garuu akkuma mucaan kun duutetti duuti seerri irratti fudhatamu. Kanaaf jecha silkii amma isin hin dhuftu abadan. Maatiillee yoo qabanii fidan hin dhuftu. Warra maatii kiyyaa seerri Itoophiyaa akka godhe haa godhu jetti isin kun dhofkatteeti kan baddee jiraattu jechuudha. Kanaaf biyya kana keessaa yookaan Saa'udii keessaa akka hin baane mubeen illee irratti yoo hojjetan inshaalla nuti immoo mubee koppiliinkiidhaan waan ta'e goonee gargaaruu qabnaadha. Malee 100% harkisii keessa jira madiinaan sun ajjeesu. Ijoolleen immoo mana madaamii keessa yookaan imbaasii keessa amma jiran kun yookaan mana biiroo jiran kun dhugaa jirtu yoo dhume ijaan argan illee himuu hin danda'an. Maaliif boru nurras illee kanatu qaqqaba jettee sodaataa jirti ijoolleen. Argaa jirra alkeedaan viidiyoo mucaa walaayittaa sun akkasiin itti sodaataa jirtu argaa jirra. Dhugaa jirtu osuma beekanillee namni himuu hin danda'u. Maaliif lubbuu isaanii sodaatanii jiru. Namni kun nama ajjeesu bineensi kun as gubbaa taa'u kun nama ajjeesu affanee. Mucaan kun feestaalii an ajjeefamteeti kan isiin duute. Waraqaa gubbaarra kan jirullee affanamteeti kan duute jedhanii himanii jiru manni yaalaallee. Hulattanyaa dammoo reeffi tokko maatii imbaasiin warri bakka bu'eeti imbaasii Itoophiyaa dhageeti imbaasiin Itoophiyaa immoo imbaasii Saa'uditti imameeti bakka bu'ameeti kan awwaalamu malee zimbiloo hin awwaalamu reeffi ilma namaallee akka seeratti. Nama ammata meeqa biyya namaa keessa jiru namni du'eellee argaa jirra waan ta'eef. Kanaaf nuti tukuratiin keenya amma kana booda madiina illee nuuf haa qabamtu. Eejensiin madiinan walirraan hojjettu kan Addis Ababaa jirullee nu qabamuu qaba. Warri biyya keessaa eejensii isaa Itoophiyaa keessaa hojjechuu qaba. Ka Saa'udii illee kun Mubaarik nu gargaara nuti immoo sagaleedhaan Mubaarik duuba deemuu qabnaadha yaanni kiyyaan. Kanuma malee akkamitti duutee eessatti duutee maaliif duutee wanti jedhamu hin jiru. Mucaan kun du'a lama duute tokkoffaa maatii mucaa kanarree
yak maqaa balleessanii deeman budaadha jedhanii tokkoffaa maatii du'a lama duute mucaan kun deebi'ee lubbuu mucaa kanaallee hin badee miti. Wanni godhamuu qabu kana booda ragaa guutuu arganne ko akkasiin ajjeese kalaas namni bilbila cufatee baduun lubbuu ilma namarratti qoosuun waan sana ragaa ofirratti ba'ee jira jechuudha. Kanaafuu wanti jiru madiina irratti tukuratu goonee eejensiisii ka Itoophiyaas ka asiis irratti dhaabbannee irratti hojjechuu qabnaadha. Kana booda sa'aatii amma irraa kaanee yookaan yeroon dheeratu ta'e yoo qaxaroo kan qabnu ta'e namni mala malataa deema jechuudha. Namni jakka sana keessaa waa qabu mala malataa deema kara fuulduraatti suruma argachuudha iyyuu hin dandeenyu tarii yoo as keessaa kan baatu ta'e. Mubee jirta? Obboleettiin teenya shaawittiin tuni yaada bareedaa dubbatte. Amma ta duraan dura ishii ajansii keessan tanarra dalaguun waan yaada bareedaadha. Namni biraa kan yaada qabda yoo jiraatan dubbadha. Sagaleen isaanii garagara ilaaltu rumbaddu asirratti sagalee micayyoon madiinaa moo eenyu jettanaa softuu fi sagaleen amma riikaardii maalii sinifaa kennu jettee miisejii orgiteef suni intala kalee walisoo jettu abbaa manaatu waastinnaa ta'ee fi akka awwaalamtu taasise jettee kijibde sun sagalee sun sagalee ishiiti warri kalee azara jirtanii dhaggeeffattamme sagalee ishiin asirratti taasoftuu fi kan miisejii san ol bira qabaa ilaala fidaa intala sanillee dhugaa rabbi. Xiqqoo kenannu romba mataan keessanii yeroo baay'inaan Maal jettee Abdishaa? ani haasaa obbo Nugusee dhaggeeffataan oolee maatii isiitii fi hawaasaa jala yeroo hundaan rabbiin obsa isiniif haa kennu jecha asirratti wanti nuti beekuu qabnu tokkoffaa irratti shakkii mucaan eessatti duute akkamitti duute eenyutu ajjeese wanti jedhamu wanti isinii galuu qabu namni wanjala hojjete tokko duraan dursa erga wanjala hojjetee booddee wanjala kana akkamitti awwaaluu dandeenya akkamitti dhoksinaa waan jedhu irratti mari'ata namni gaafa waa balleessu jechuudha. Erga jarri kun himatanii dubbiin naqee achi ga'ee biyyarraa dawwalamuu jammaree mucaan ofiin of fanniste erga jettee booddee mucaa fayyaas argeen ture jedheen gadda gaafa afaan Amaariffaatiin kaleessa dubbattu intala argeen ture sasiin barriira dhaabattee yaaddossu argeen ture jettee namtiin kun ajaa ta'uu keessatti hubachuu qabdu haadha kootu duute jennaan bira darbuusiiti tokko edhaa qabaddaa haadha kiyya du'e jedhee namni gaafa namatti himatu haati kee akkamitti duutan jennee taa'e jedheen bira darbe jettee sana booddee immoo erga ukkilinnaa ofii godhanii ofii hojjetanii biiroo dhumtaa isaanii anumta ofii kootii godheen ofii kootii gocha kana raawwadhee ka'een nama qabdu immoo jedhee nama ofii godhe fakkeenyaaf namni kun nama seeraan biyya kana galee nama seeraan jiru biyya seerri jiru karaa imbaasiitiin illee waan godhamuu qabu utuu godhamuu hin danda'u abukaatoo seeraa bitadhaa jechuu osoo danda'anii abukaatoo seeraa ofii ta'anii biiroo ofii ta'anii ofii jiraatii nama galchaa faayidoo amma dhugaa dubbachuu fi mucaa kanarratti haqni bahee haa ta'u malee qaallittiin kun nama danuu ajjeestee jiraachuun ni mala haqa nama danuu awwaaltee jiraachuun ni mala kanarratti haqni haa ba'u malee isinii gala miti deebistee immoo gaafa jarri biyyaa deddeebisanii dawwalanu dammaamii fi riyaad bakki hin jiru walirraa fagoodha kanaaf obsaan na eeggadhaa jedha tokkoffaa irratti mucaan fayyaan na bira geesseetti jettee dubbatte mucaan na biratti duute jettee dubbatte reenfa maaltu gara dammaamiin geesse kara dammaam maaltu reenfa ergee jennaan dammaamirraa wanti dhufu eegama erga mucaan asitti duute riyaadi karji kana siin jette riyaadiif karji sa'aatii tokko walirraa achuma jirran dammaamirraa wanti eegamaa ture maalidha qorannoo akkamiidha kan isiin immoo yaalamni kun qorannoon geggeeffamaa jira jettes as riyaadiin keessatti kun haasaa maaliiti wanti isinii galuu qabu sirriitti eengaddama gaafa dubbattu waan kanatti nan gattinaa jette deebisee biyya kana keessatti namni hableen nama waraane namni du'aa wayii harkaan qabe gaafa ba'u ashaaraa godha ashaaraan saatuu danuu akka qalliitti biyyaa ba'uu hin danda'u namoonni waan akkanaa godhanoo jennaan namoonni gaafa sana viidiyoo sana keessa jiranoo jennaan biyyaa ba'an jiru jette kanaa jennaan amma nuti wanti nu qabuu qabnu wanti nuti qabuu qabnu embaasiidhaanis wal quba qabdii wakkilinnaas dhufeera achi keessatti dallaala adda addaa maqaa embaasiis haa xureessani malee qaallittiin kun dallaala nama hojii galchaa jirti hojiidhaa baasaa jirti tokkoffaatiin
abukaatoo seeraa taatee hojjechuu hin dandeessu. Habashaa keenya irratti waan afaan beektuuf shira xaxxee fama namatu na eenyu ta'ee jechuudhaan dhiifama isin gaafachaa. Kanaaf isiin hojiin kan koo barrii banaa barrii cufuudhaa jette. Gaafa silkiin deddeebi'etti dawwalamu hojiin kiyya maalii barrii bananii barrii cufuudhaa jette. Kana keessatti kan mana sana godhee mana sana hoogganaa jiru isiidha. Mucaan kun duutuun isa dhuftu, fayyaan isa dhuftu, kan baasee ol galchu, kan ijoollee baasu, kan ijoollee hojiitti ergu, kan madaamii wajjin wal quba qabu, kan afaan keenya haasa'ee ijoollee keenya gurgurataa oolu isiidha. Kun quba qabaadhaa. Kun waan beekamaadha. Mucaan kun duutee dhuftee hammaama keessa galfamtee shirri kun tolfame. Mucaan kun mana keessatti ajjeefamte. Kan kana hundaaf itti gaafatamuu qabu qaallittii eda fuula hidhattee dhufte Madiinaa jettee. Kan biyya keessaayis abukaatoo taatee keessa baatee seerrillee akka beeku abukaatoo nama keenyaa osoo hin taanetiin abukaatoo harabaa abukaatoo biiroo sanaa taatee akka waa'ee reenfa kanaallee hojjettu kan godhamtes isiidhuma. Kan mana keessaas nama geggeessaa jiru, kan madaamii wajjin ijoollee wal qunnamsiisaa jiru isiidhuma. Isin waan galuu qabu. Gaafa dubbattu mucaa sana dagadheera itti amma gadda. Intalli nu bira dhuftee du'uun ture ka'ee madaamiin dawwaltee sarraatenyaa biraa naa ergi jettee jette. Isin maaliif?